Maal jechuudha? Jawaar akkamittiin asitti hafuu danda'a? Oo kiyya dhiise bakka. Eenyu dhaqee qabsaaf? Eenyutu guddisa baasa? Nama hundumtuu akkuma Jawaar isin mararu dhalli isaa hin marara. Hin jaallata. Akkamittiin eenyu dhaqee gatii kana haa kaffalu? Hundumtuu karaa isaa qabsaa. Inni qawwee fudhatee diina irratti dhukaasaa jiru, tumaa jirus immoo qabsaa jira. Karaa isaa lubbuudhaaf, lubbuu isaa wareeguudhaaf achi jira. Kun hundumtuu wal qabatee wal simateeti bilisummaan kan argamu. Malee akkuma itti teenyee isa barbaannu, isa jaallannu as taa'e, isa kaaniin immoo deemi. Ani immoo dhaqeen du'a, Jawaar hin deema. Hin ta'u, Jawaar inni akkasii hin ta'u. Hin ta'u. Inni akkasii hin ta'u, walumaan deemna. Kanaaf waa'ee nageenya keenya nuyi kutannee itti deemaa jirra waan ta'eef waan tokko yaadda'inaa. Gaafa ati baateen itti hime, ijoollee kee Jawaar bahee jedhee itti hime. Abiyyi hidhamee jedhanii, hin hidhamnee jedheeni. Abiyyi du'ee jedhanii, hin duunee jedheeni. Kanaaf biyya sanitti akkamitti baheetiin hin jiraataa jedhanii. Obboleessa keenya Jawahariif Baqqalallee nu gidduutti argamuu keessa kanaan gammannee jirra. Ani wannin jiru Baqqalaa Garbaa fi Mararaa Guddinaa biyya keessatti zamana dheeraa qabsoo gartee karaa dimokiraasiitiin qabachaa turanii, amma immoo obboleessi keenya Jawahar waan achitti edame jecha, inni yoo asitti nu keessatti hafee nu wajjin qabsoonnee isaan gargaarre, yoo achi deebi'uun isaa tun yoo gartee uummanni Amaaratii fi nafxanyaan ammallee isa kana ajjeesanii yoo garaa nu balleessan hin beeynu, inni asitti hafee yoo isaan kana koofee waliin gargaarree tumsine irra wayyaa jeetii yaadaan asitti inni hin deebiin biyyatti. Mootummaa akkamiin amantan kan jedhu, mootummaa hin amannu, amannees hin beeynu. Garuu biyya keenya keessatti nagaan, dimokiraasiin, sirni federaalawaa dhaabbachuu qaba. Kan ammoo tarsiimoo qabsoo nagaatiin geggeessuu qabnaa jenne. Kan hoggaa jennu aarsaa hin qabuu jechuu miti. Hin hidhamnuu jechuu miti. Hidhamuunis qaama qabsooti. Ni wareegamnas. Tarsiimoo qabnuun, beekumsa qabnuun uummata keenya gurmeessinee sirna amma dura ofirraa kaafnee jirra. Sirna kanas ni jijjiirra jennee amanna nu. Ka jijjiiruu baay'ee nu yaachisu nu. That's not our biggest problem. Nu waa lama. Tokkoffaa, bakkuma sirni jijjiiramu sanuu geessi moo faca'iinsa wal fixiinsa hamaa anarkiin kun itti fufu. Lammaffaa, san booda hoo maaltu ta'a? Kanaaf of qopheessuu qabna, of jaaruu qabna jennee fuulleffannee irratti deemna. Kan ijoollee bosonaatiin kaafte Baqqalaan kaleessa kaasaa ture. Hedduun isaanii nu wajjin hidhamanii hidhaa keessatti dararaan meeqarra ga'eet qeetti hoggaa galan ajjeechaadhaaf barbaadamnaan qeetti haadha ofii duratti du'uu diddaaf bosona gale dargaggeessi. Kun dhugaadha nu. Oduuni miti bara kabeeynu. Oduuni miti. We know them. We know them. Amma yeroo baay'ee namni quba nutti qaba akka nuti faallaa sanii jirru. Kami jaarmayni gadi ba'ee biisan keessa osoo taa'u, osoo maqaa shororkeessaa itti dhoobamee jiru, gadi baanee koora irratti ejjennoodhaan waraana Shanee jedhamu hin beeynu, Waraana Bilisummaa Oromoo jedhamu beeyna jennu. Namni jedhan jiru bara. Fakkeessaa miti barnu. We walk the talk. We don't just talk. Eh? Nuyi achi keessa teenyee tokko siyaasaa madda siyaasaa jira. Dhugaa qabanii. These are legitimate political force. They have legitimate political grievance. Akkuma TPLF dhaggeeffattanii mariidhaaf hojii teessanitti Waraana Bilisummaa Oromoo hojii teessanii mari'achuu qabdanii jenne nu. Kun eenyu aarsa? Kora keenya irratti dhageessanii miti, hoggaa dura ta'an keenyas san qofa osoo hin taane resolutioniidhaan. Filannoo keessaayis kaafaa'uun hoggaa bahu, tokko hidhamuu keenya, lammaffaa dargaggeessi dhiibamee qawwee fudhatee bosona gale mariidhaan deebi'uu qabaa jenneeti. Ammas marii biyyoolessaa hirmaattan malee jedhamee dhiibbaa meeqa godhamaa jira. Humni hidhatee mootummaan wal lolaa jiru. Kan TPLFis, Kan OLS, kan Beenishaangulis hirmaatu malee nuti hin hirmaannuu jenne. Hin hirmaannuu jenne. Tarsiimoo adda addaa hordofna. Nuti Waraana Bilisummaa Oromoo wajjin. Nu qabsoo nagaa hordofna. Isaan qabsoo hidhamannoo hordofaa jiran. Dhugaa walii galchuun immoo jira. Kanaaf ummaan tiyya kan na gaafatte hedduun isaanii ijoolleen wajjin qabsaa'aa turani. Kaleessa Baqqalaan waa jee ture. Lolli kun dhaabatuu baatee mootummaan karaa ammaa kanaan itti fufnaan namni hundi bosona galu ta'a. Maaliif qe'ee taa'ee hin dhumu namni. Sun immoo mootummaafis biyyaafis bu'aa hin qabu. Karaan waggoota muraasa dabre kan itti deemame sirrii miti. Mootummaafis, ummataafis, biyyaafis gaagaama malee bu'aan irraa bu'ame hin jiru. Gaafa naaf Baqqalaa Wallagga dhaynee Asoosaa dhaynee waywaachaa booyaa turre aanaa muraasa keessa ture sochiin kun. Har'a biyya guutuu wal ga'e. Nu amma faranjoota soggaa agarru waan itti himnu jira. Kaaba qofarratti fuulleffatanii deemaa jiran. Asiin haasawaa eegale. Kaaba qofarratti fuulleffatanii deemaa jiran. Eeysanii dhufe jedhan. Eh? Ga'e? Ajaa'iba. Kanaaf nuyi akkuma reefu baqqeen jeetti wanni baay'ee nama gaddisiisu. Mammaaksa Amaarinyaa tokko jira. Maal jedhan የገደለው ባልሽ የሞተው ወንድምሽ ሀዘንሽ ቅጣጣ ከቤትሽ አልወጣ hin galchu beekta inni afaan. Dhiiroo salphina keessa jirra bara. Dur ormatu nu ajjeesa, orman nu hudha nu hidhaa, nu darra jenna. Amma keenyuma wal afaan gara galee wal afaan haakutti jira. Kun nurraa dhaabbachuu qaba, namni keenya rakkatee jenne. Kana ka jechaa jirru ka akka itti cabsan baratanii ka jettu ka Oromoo cabsee dagarre ka ofii caccabe malee nu. Uma waan tokko sodaatinaa. Jawaar ajjeesuu danda'u, Baqqalaa ajjeesuu danda'u, Oromoof Oromiyaa garuu hin danda'amu. Kanaaf an baay'ee na yaachisu sun. An tasan boodatiin na yaachisa. Tooftaan cabsuuf, tooltaan xaala'u, xilafa'u, damsisa'u waggaa lamaan dabre kana biyya damassaste malee bu'aan isiin buufte hin jiru. Kanaaf nuyi kan jennu mootummaadhaanis humnoota biyya alaatiinis kan jennu biyya damassaste malee. Oo kiyya dhiise bakka nin dheereyse jechuudha, nin dheereyse. An fixadhe bakka akkas taanaan. Waa'ee nageenya keenyaa inni kaaseera. Nuyi qabsoorra irra dhiiroo. Namni qabsoorra jiru du'uu danda'a, hidhamuu danda'a. Namni waraana hidhatee ba'u qawwee isaa fudhatee rasaasa isaa hidhatee gaafa ba'u nan ajjeesa duwwaa jedhee hin ba'u. Akka du'u hin beekamoo hin beeku. Du'uus hin danda'a. Ajjeesee nagaan galuu danda'a yookaan immoo du'uu danda'a. Akka du'uu danda'a utuma beekutu qabsootti seena. Nuyi yoo waraana qawwee baanne yoo loluudha yoo baanne iyyuu waraana keessa irra, lola keessa irra, lola dippiloomaasii keessa irra, lola siyaasaa keessa irra. Mootummaan kana addunyaa irratti dhiibbaan akka irra ga'u, qoqqobbiin akka irra ga'u, karaa dippiloomaasii dhiibbaan akka irra ga'u, akka harka kennatu waan hundumaatiin irratti qabsaa'aa jirra. Kanaaf nuun hilu, nuun dhiisu, nu hidhuu danda'a. Yeroo meeqa hidhamneerra, yeroo meeqa waan meeqa nurra ga'eera. Garuu ani eegan baqadhe eewu dhaqee haa hidhamu, eewu dhaqee haa du'u, ilma eewuun kenna ani. Akka hoogganaa tokkootti, akka nama saba kana dursuu tokkootti wajjiniin dhaqee waan sabi koo ta'e ta'uun dirqama kooti. Maal jechuudha Jawaar akkamittiin asitti hafuu danda'a? Eenyu ilma eenyu dhaqee du'aaf? Eenyu dhaqee qabsaa'aaf? Eenyutu guddisa baasa? Nama hundumtuu akkuma Jawaar isin mararu dhalli isaa hin marara. Hin jaallata. Akkamittiin eenyu dhaqee gatii kana haa kaffalu? Yoo tokko tokkoon keenya yoo gatii baasne malee bilisummaan dhufuu hin danda'u. Freedom doesn't come free. Hin dhufu, tola hin dhufu. Gatii itti kaffaluu qabna, baasuu qabna. Ani kaffaluun qaba qooda koo. Isin immoo as teessanii dadhabdanii, isa ormaaf dadhabdanii maallaqa argattan kaffaltanii isinis qabsoo keessa jirtu. Hundumtuu karaa isaa qabsaa. Inni qawwee fudhatee diina irratti dhukaasaa jiru, tumaa jirus immoo qabsaa jira. Karaa isaa lubbuudhaaf, lubbuu isaa wareeguudhaaf achi jira. Kun hundumtuu wal qabatee wal simateeti bilisummaan kan argamu. Malee akkumatti teenyee isa barbaannu, isa jaallannu as taa'e, isa kaaniin immoo deemi. Ani immoo dhaqeen du'aa, Jawaar hin deema. Hin ta'u, Jawaar inni akkasii hin ta'u. Hin ta'u. Inni akkasii hin ta'u, walumaan deemna. Kanaaf waa'ee nageenya keenya nuyi kutannee itti deemaa jirra waan ta'eef waan tokko yaadda'ina. Ani immoo akka nama amanu tokkotti maala nama na beektamu, rifeensi mataa kootii tokkittiin gaafa Rabbi jedhe malee hin buqqaatu jedhee yaadana. Alhamdulillah. Kanaaf waan tokko nuuf hin yaadda'ina, abbaan du'e kimbila jedhu haa deemu, qabsoon itti fufti. Adda Bilisummaa Oromoo wajjiniinsa ta'e, Waraana Bilisummaa Oromoo wajjiniin nuti akka namni ittiin nu laalaa jiru kana miti. Warra wajjiniin hidhamnes beekna. Guyyaa 40 akkamittiin soomuu jalqabne beektu? Gaafa jalqabaa quba qabdu miti? Koloneel Gammachuu Ayyaanaa bakka hattooti jiran, bakka namoonni itti nama ajjeesan, hidhaman, lafa jalatti gaafa isaan fidanii hidhanii, "Namicha kana iddoo isaatti deebisaa. Namicha kana iddoo sana baasaa. Yoo kana ta'uu baate nus hin nyaannu, midhaan hin nyaannu," jennee jalqabne. Sanumaan dubbiin dubbii dhalee, wanti tokko itti deemee itti dabalamee, nus xiiqii keessa seennee, waan uummata keenya barsiisuu barbaannus wanti tokko tokko waan keessa tureef, achumaan hin nyaannu jennee haga lubbuu keenya wareegnutti geenye. Innis waliin anis jannata akkumatti ilaallee deebine. Kanaaf hariiroon keenya hamma kanadha. Mana hidhaa keessatti akkamittiin akka wal gaafachaa turre nutu beeka. Resource namni nuu kennu akkamitti walii qoodaa akka turre nu miti isaantu dhugaa ba'uu danda'a gaaf tokko. Nuyi osoo nyaannuu isaan agabuun bulanni. Nuyi osoo uffata kaffana otoo qabnu, osoo uffataa jirru, isaan immoo isaan agabuu isaanii hin bulan. Namoonni baay'een yeroo sana turan keessaati kun Reedwaan fa'as jiru, bakka kana jiru, akkam akka ture jechuudha. Akkamittiin wal ilaalaa, walis gargaaraa, walis hubataa akka turre nutu beeka. Ammamiin akkamitti akka walii qabsaa'aa akkas geenyes beekna. Hakiimota keenyas haa ta'u ogeeyyii seeraa akkamittiin walii qoodaa, akkamittiin wal hubataa akka turre hunduma beekna. Mala qabsoo keenyaatu adda adda malee kaayyoon keenya tokkodha. Saba nuyi bilisoomsuuf deemnu saba tokkodha. Kanaatiif abbaan milkaa'e haa milkaa'u, abbaan deeme haa deemu. Gufuu walitti hin taanu, wal dura hin dhaabbannu. Booddeetti waliin harkifnu jennee akka kanaatti deemaa jirra nu. Malee callisneetuma akka namni ilaalu kanatti miti hariiroon jiru jechuudha. Karaa biraa yoo fudhanne, daasporaadhaa fi waamicha maalii gootaa, maal gootuu warri biyya keessa, warri daasporaa kottaa dhaqaatii dhukaasaa isiniin hin jennu nuyi. Yookaanis immoo kottaa dhaqaatii hidhamaa hin jennu. Waa'ee hidhamuu nuyi jirra. Waa'ee du'uu ijoollee hin jiru. Isin immoo waan qabdan, waan dadhabdanii hojjettan irraati akkuma amma gootan kana waan ittiin oollee bullu, waan ittiin qabsoo xinnoo ishee gara fuulduraatti tarkaanfachiifnu, gaafa 10 argattani yookaan 20 argattani tokkorraa nuu qoodaa, kanuma keessan qoodi keessan. Karaa biraa dippiloomaasii irratti hojjedhaa. Faranjii wajjin ooltanii wajjiniin haasaa, ilaa biyyi koo biyya akkasiitiin dhufe, maaliifan biyyaa bahee, biyya suni nagaa dhabe, mootummaan nagaa nu dhoowwe, biyya keenya keessatti bilisummaa nu dhoowwate, garbummaan nutti hammaate, kanaaf isinitti baqannee jedhaati quba qabaachisaa ittimaa. Lafa buna dhuddanitti, lafa ooltanitti, lafa hojjettanitti hojii dippiloomaasii hojjedhaa. Akka warri kaan hojjetan itti hojjedhaa. Biiroo keessa hojjettu ta'e itti himaa, nama tokko amansiisaa. Gaafa hiriira waamamtan hiriira ba'aa. Gaafa akkas godhaa isiniin gaafa jedhamtan sana amanaati, hooggantoota keessan amanaati baa. Hoogganaan keessan corrupt isa ta'u, maalis haa ta'u, amanaa, saba biraarraas baradhaa. Muuxannoo horachaa deemaa. Waan hojjettanitti immoo booddeetti deebi'aati ilaalaati reflect gochaa deemaa. Kanuma isiniitiif dhaamuu barbaanna. Daasporaan hojiinsa akkanuma. Warra birootti immoo waan itti himuun irra jiru immoo itti himna. Yeroo isaa eegganne. Obbo Baqqaleen attam ta'anii yeroo jettan, kora geggeeffannee turre dhiyoo kana. Kora sana keessatti Jawaar sila dubbateera. Dhaaba Oromoo fakkaatu tokko bakka hundumaatti walitti finnee ijaarraa. Dhaaba Oromoo fakkaatu jechuun Oromoon jaarsa duwwaa miti kan inni qabu. Nuyi warri KFO keessa turre baay'een keenya warra xinnoo lafarra bubbuleedha. Umuriin keenya guguddaadha jechuudha. Kanaatiif dargaggoonni dhufuu qabu. Ga'eessonni dhufuu qabu. Jaarsoliin immoo hamma tokko warri dura deemanii warri qajeelchaniif, warra hooggansa olaanaa kennaniif immoo isaaniin immoo tursuun barbaachisaadha. Kanayyuu immoo guutummaa Oromiyaa keessaati amantaanis, naannoodhaanis, waan hundumaanis waan Oromiyaa fakkaatu ijaarra jennee sana ijaaruutti milkoofneerra. Akkuma sanaatiin namooti wal jalaa duubaan suuta suutaan warri tokko tokko, warri qabsoo kana keessa waggaa dheeraa ture, isaan immoo dargaggooti bakka isaanii bu'anii akka isaan paartii kana akka isaan gara fuulduraatti tarkaanfachiisaniif yaalii godhame keessatti namoonni tokko tokko keessaa hafaniiru. Amma gaafa kora sana geggeessinutti obbo Baqqalaan koree hojii raawwachiiftuu keenya keessatti miseensa turan. Amma immoo koree giddugaleessaa keessa yookaan central committee keessa jiru, garuu executive committee keessa hin jiran. Ammas miseensa paartii keenyaati. Ammas koree giddugaleessaa paartii keenya keessatti miseensa ta'anii muuxannoo isaanii qoodaa jiru.